Yoonii fi isaan gaafii si dhiheeysan maal deebiftaafiif irraa beekuudhaaf kitaaba Kashfu Shubahaati qaraanaa kotta. Su'aaluun qasiir gaafii gabaabaadha bartooyi jechuun maal? Nama jiruun Rabbi rahmata si haa godhu guuniif ijaan hiikkaan isiidhaa maali beektu? Mee ummata Qureeshiidhaa san ummata akkam tokko? Ummata dhiiroo Rabbumaa hin beekne tokko. An sheekan qabadhaa sheekan Rabbi naa qabataa. Ani ooliyaan qabadhaa ooliyaan Rabbi naa qabataa. Kanuma rakkoon. Kunoo ilaa hanga kitaaba kana buufnutti sagantaa teenya sa'aa irratti hordofaadhaan isin hin ja'a. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتو تخينيا خنين تي في هاملتن هردفا جرتن بكا جرتن هندتو أبليان كينيا إيغار ربي غيا فارفده نبي الصلوات بو فده سلامتا إسلاماتين إسن سمد بودا قبيين yookaan ergaan sagantaaniin ani har'aan tana dhiyaadheen waa'ee kitaaba Kashfu Shubahaat jedhamu. Kitaabni kashfii kuni namni isa qopheesse Sheekhul Islaam Muhammad ibn Abdul Wahhaab أجزل الله له الأجر والثواب وأدخله الجنة بغير حساب ولا عذاب. نمني كتاب أنا قبيسي شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب متى دولين كتاب نكون إرق قبي فمه كشف الشبهات جا وان جرو خيزت أمنتي خيزت أكا ياتش سادا كشف الشبهات جتون وان نمر والفكاته نمر أوفو يجو نمر بنو يجو. إزالة الشبهات في الدين في التوحيد والعقيدة. توحيد خيزت دين خيزت عقيدة خيزت وأن مرة والفكات سراب تيمسسو يجو. معرف الدنيا تنرت عدوين إسلاما يرو أمنتي الراس ديبسو بربادو يرو دين الراس الأوركو بربادو والناس تندفن شبهة في شهوات جل هنگنو ملال شبهة شهوة وان الدنيا تنرن مجلس تئرهم تورا شبهة دوبا شهوة يچون سبيتوفا مالك سيغننا آنگو سيغننا وانكنا سيغننا جاني يوها سيغنني سبيتورا دين الرا والناس ديبسو تك تنا شهوة جنين fadhi fadhi nafseetiin eegale fadhii qaamni barbaadu ta nyaataa fadhii garaa fadhii kiishaa fadhii gurraa fadhii maqaadhaa maqaa fadhuu nama garii aangoodha si kanna janii garii imaama si goona janii garii dura ta'aa wahii si goona janii nama hunda wanni kun kanaan jallisan kun maal jedhama shahawaa jedhama fadhiidha. Diinirraa wanni nama deebisu takka fadhiidha jechuudha. Kun shubahaadha. Sirra wal fakkaayisu. Karra hamaadhaa karra dhukkubaa kam yoo jedhan ka shubahaadhaa kana jechuudha. Fadhiin dhugaadha. Nafsiyyaa jala deemuun fadhii jala deemuun osoo fi nama jalliftu irraa gorfamullee namni san toobachuun ni mala. Laakiin kasi irra wal fakkaate kuni diini jee waan kana jala deema mala. Amantiidha jee. Saniif لقد اعتنى علماء الإسلام في قديم الدهر وحديثه. علماء الإسلام زبن دبرس زبن ماتس Yaaddaawwan maalitti? Bimawduuci kashfi shubahaat. Waan namarra wal fakkaate namarraa deemsisuu kana hedduu itti qabsaa'anii itti Muhammad Saalih Al-Usaymiin akkini jedhe rahimahullahu ta'alaadha jihaada jedhamti jedhe. Waan namarra wal fakkaate deebisaa isiidha qophaa'uun waacidtuu lahum mastaxa'tum min quwwa isaanii qophaa'uudha jedhama jedhe. Kottaa kitaaba kana seenuudhaan duratti maaliif waan takka beektaa osoo inni itti hin seenne maali mata dureen san hamma takka barbaachisaadha hamma takka yaachisaadha walii ibsuudhaaf barbaachisa. Fakkeenyaaf Sheekhul Islaam Ibnu Teemiyaa ummata Nasaaraa ummata Masiihiyyoota ifin jiru kan kiristaanaa irratti deebisaa kitaaba qopheesse. Maal jedhe? Aljawaabu saxiix liman baddala diina almasiix jee qopheesse. Kitaaba akkam bu'aa qabu. Aljawaabu saxiix liman baddala diina almasiix jee. Barataan isaa Ibnul Qayyim Aljawziin Hidaayatul Hayaaraa fi ajuubatil Yahuudi wan Nasaaraa jeeti. Nama deebii Yahudaa Nasaaraa keessatti isaanii deebisuu keessatti dhame. Isaan qajeelchuu jeeti. Hidaayatul Hayaaraa fi ajuubatil Yahuudi wan Nasaaraa jee qopheesse. Ulamaa'in Islaamaa arraddu alal jahamiyya jedhanii qopheessan. Kun shi'aa irra raddii qopheessa. Waan adda addaa qopheessan jechuudha. Ka'arraa kunis warra rabbii gadi waan biraa gabbaru. Tooxiida keessa waan biraa yaammatu. Tawassula waan biraatti seenu. Rabbi cinaa waan biraa gabbaru. Deebii isaanis waan isaan himatanii jira. Waan ragaadha jedhanii qaqqabatanii jira. Deebisaa isaanii qabaachuun sirratti dirqama. Kana zaman ammaa kana faa keessattuu fitinaan shubahaan wanni sirra wal fakkaatu. Kaw mana seenuu jettee hayyama isin gaafanne sit dhufti. Hattaa namni Islaamaa TV ilaalullee adda laallachuudha qaba. Qanaatuma kana miidiyaa laalu ka hordofullee laaluudha qaba. Adawwiin Islaamaa shi'aan kophaadha qabdi. Ahbaash akkasitti TV qabdi. Yoo neefi bante beeke aannan adiidha jechuun hin barbaachisu aannan jechuun akka adii ta'e beekamaadha. TV maqaa laaluun qabdan. TV ulamaa'iin gurguddaan ulamaa'iin Islaamaa ulamaa'iin isin beektan irraan dubban kan muftiidha jedhanii ijoolluma waan takka takka achirra as baasanii waan rabbiin haraam godhe halaal godhanii waan rabbiin halaal godhe haraam godhan waan silaa bid'aadhaa sunnaa godhanii waan sunnaadhaa bid'aa godhan. TV akkasii illee laaluun barbaachisu. TV kami atuu ni beekta jechuudha. Maqaa laaluun qabdu. Sunnaa nabii afaaniin himatuun sunnaa qabaachuu naman gootu. Akkasii quba qabaadhaa. Ibilis muka shajaratul khuldi jee yaame wa mulkin laa yablaa jee gaafa Aadam muka nyaachisu silaa muka diliidha muka yooniif isa nyaatan rabbi dilaawaniin san shajaratul khuldi jee yaame. Maqaa laaluun qabdu jechuun muka yoo isa nyaatan jannata keessatti inuma hin baane jannata keessa waaraniin jeete yaame jechuudha. Saniif zaman ammaa kana keessatti miidiyaalee adda addaa sooshaal miidiyaa ta'uu waan adda addaa akkuma warri salafaa irraa fagaadhaa. Akka nama dhukkuba qabu irraa dheessitan irra dheessa. Dhukkubni kun qaama dabra. Dhukkubni aqiidaadhaa qalbiidha dabra. Akkuma jaansanitti yeroo ammaa warra shubahaa shahawaa waan adda addaa kanaan diin irraa nama jallisu hedduudhaa jira. Sanillee ofirraa eeguudhaaf ammaas akkasumatti yoonii fi isaan gaafii si dhiheessan maal deebiftaafiif irraa beekuudhaaf fata'aalow abnaa al-islaam yaa ilmaan islaamaa guutuu kottaa. نقرأ كتاب كشف الشبهات كتاب كشف الشبهات قرانا خطة الذي أعده وقدمه لنا وللإسلام خاني قبيسين وفي إسلام قبيس الشيخ محمد بن عبد الوهاب إسد داران سنين جاء كنو إلى هنگا كتاب غنبوف نتي سغنتا تنيا سآسير هردوفا دان سنين جاء أما تسين نغا كتاب غنا خيزتي deebii warri shirkiidha yeroo waasin jedhan deebisaa isaanii deebiftuu qopheesse sheekni. Ammoo dura achiin duratti kashfa shubahaa fi toohid jaa kitaabni waan toohida keessa namarra wal fakkaate namarraa saaqu namarraa banu namarraa deemsisuu jaame Toohida saniif nu wal barsiisee tichi booda shubaadha seena akka muqaddimaadhaatti itti seene akkana jedha. اعلم رحمك الله أن التوحيد هو إفراد الله سبحانه بالعبادة. توحيد الجمال سؤال قصير قافي قبابة دابر. توحيد الجمال توحيد الجن هو إفراد الله سبحانه بالعبادة. كني تكوني قباب سه سلا توحيد الجن أكا معنى ولقلاتي لغة نتي مصدر من وحد يوحد أي جعل الشيء واحدا. توحيد الجن أكا لغة وان waan takka waan takka waa takka godhuudhaani waan kudhan keessa takka yoon fi ol fuute akka asli afaan arabaatti toohida jechuu takka jechuu tokkichoomsu jechuu. Nama hedduu mana kana keessa taa'u keessa yoon fi tokko faarsite faaruudhaan isa tokkichoomsite jechuu, yoo tokko arrabsite arraba sun hin tokkichoomsite jechuu. Kuni asli afaan arabaatti laa calaaqata lahu bihadha almawduu'i kanaa miti kan nuti yaanuuf. Toohida jechuun kan shari'aadhaati kan nuti yaanuuf asli afaan arabaatti haa himu malee. Toohida jechuun akka karaa gabaabaatii fi karaa dheerinaa qaba. Karaa dheerinaatiin karaa gabaabinaatiin kanuma asirratti kashfirratti hime huwa ifraadullaahi subhaanahu bilcibaadati rabbi kophaa baasuudha qulqullaa yooltee gabbaraan jechuudha karaa gabaabinaatiin. Yoo maanaa isaa ashmal ta'e irra ijmaa waa hunda walitti qabattu yoo ni fi fuunu taate maal jaa toohida jechuun هو إفراد الله سبحانه وتعالى بكل ما يستحقه ويختص به من ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته. عثيمين كتاب إساء القول المفيد شرح كتاب التوحيد قجاء مخيسة كان إبسيتشو معنى ساوى لندفو خوني بلسي توحيد الربوبية أسكيسة نكي ألوهية أسكيسة نكي أسماء صفات أسكيسة نكي. خون immoo maaliif ifraadullaahi bil'ibaadati jee hoo jennaan ka inni irra irraa dubbachuu deemu toohidul rububiyyaa miti toohidul asmaa'i wasifaatii miti toohidul ibaadaadha. Akkasiin naa hubattan. Akkana jaa اعلم beeki رحمك الله rabbi siif haa tolu beeki ja nama jiruun gaa rabbi rahmata si haa godhu jaan nama jiruun rabbi rahmata si haa godhu guuniif jaan hiikkaan isiidha maali beektu ta dabarte si haa dhiisu waliif karaarra si haa dhorkuu jechuu. Tadabarte siif haa dhiisu waliif karaarra si haa deebisu jechuu nama jiruun rahmata si haa godhu je'an. اعلم beeki yaa nama muslima taate yaa ka dubaraa yaa ka dardara yaa ka xiqqaa yaa ka guddaa beeki رحمك الله rabbi siif haa toluu je. Tadabarte si dhiisuudhaan waliif karaarra si deebisuudhaan anna tooxiida tooxiida jechuun huwa inni إفراد الله ربي قبا باسودا سبحانه قل قل قلته بالعبادة جبراني جبر يجوم ماليون في جنگا كل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة وهم رب جالتهم ذات عباداتا جامة تججا تغچا يجو تملتو في ترغتوس ونرب جالتهم دينو عبادة جامتي يجو خنار ربي غبا باسودا توحيد يجون خراب لنا تيوني في العالم ربوبية ساتي رب ما ساتي ربي غبا باسودا مقافي مقافي صفة ساتي نس غبا باسودا تيداتا أسر وان خن الرتي الرسي خن الرقباب سيف أمو خن الرادو بچو ديمو كنا يجو هيا وهو توحيد يجون هي توحيد نخن دين الرسل الذي أرسلهم الله به إلى عباده فأولهم نوح عليه السلام أرسله الله إلى قوم أرسله الله إلى قومه لما غلوا في الصالحين ودا وسواعا ويغوث ويغوث ويعوق ونسرا توحيد يجون وهو دين الرسل إني أمنت يرقمو تاتي الذي أمنت سنو أرسلهم الله به خن ربين إسا خنان إسا نرقه إلى عباده غر قبروت إسا فأولهم نوح درساني نوح عليه السلام أرسله الله رب نبي نوح يرقه إلى قومه خر أمة سا يرقه لما غلوا في حب الصالحين بعبادتهم جتشو لما غلوا قيسا وسنا بهن في الصالحين أمة ققاري جالتشو خيستي Eenyufa waddii fi suwaacii fi yaquuthii fi yacuuqii fi nasraa nama shan. Akkin isiin jedhu rabbi rahmata si haa godhu, rabbi diin si haa fahamsiisu. Toohiida jechuun rabbi kophaa baasuudha gabbara isaatiini. Toohiinni kan rabbiin ergamoota hundaan ergee kadurri isaanii nuuhii nuuhirraa qabi jechuu. Rabbiin nabi Nuuh kana ummata isaatti wanni ergeef ummata isaatti namoota gaggaarii gabbaruu keessa wasanaa bahee jedhe daangaa tarkaanfate jechuu. Namoota gaggaarii jaalachuu keessatti. Jarri wasanaa keessatti daangaadhaa tarkaanfatan sun eenyu faadha? Waddi, Suwaa, Yaquus, Yacuuq, Nasraa jechuudha. Shirkii jechuun maanuu sababuma jaalalaatiin dhufte. Sababuma daangaa tarkaanfachuudhaatiin dhufte jechuudha. Hayyee durri isaanii nabi Nuuhii kan rabbiin ummata isaatti sababa kanaaf jechaa erge. Booddeen isaanii hoo eenyu ergamoonni? وآخر الرسل محمد صلى الله عليه وسلم وهو الذي كسر صور هؤلاء الصالحين. بودين ثاني محمد عليه الصلاة والسلام وهو الذي كسر محمد كجاجبسه صور هؤلاء الصالحين فوتولي أمة غاري خنا فوتولي أمة غاري ودي سوا يغوث يعوق نصر خنا سورة خنا نبي محمد جاجبسه. نبي محمد في نبي نوح دوم برادي bara kuma meeqa lakkaawameen dhumu jechuudha. Lakkaawameen dhumu jechuun wanni nasiidhaan bara hammana je'amullee hin jiru laakiin bara dheeraa. Kitaabni seenaa akkini jedhu gaafa xuufaan suuraan san bishaan fuudheeti kaan biyya taane kaan biyya taanetti awwaalee achi booda sheexaanni uummata arabaa kana hogguunii fi jallatan hogguunii fi jallisee amantii Ibraahim irraa jijjiiru boodarra kasabana achi boodatti suuraa tana bakka dhaqe bakka isaan bishaan itti awwaalee baasisiisee haaree gabbaramte wanni gaafa nabi Nuuh san ilaa gaafa zabana Qureeshii kana gabbaramte jechuudha. Itti Muhammad alayhi salaatu wassalaam fatii Makkaa booda hoggaanii fi aangoon islaamummaadhaa isaa deebitee humna harkate booda isaa caccabsee jechuudha. Kana jechuudha. Haaya booddeen isaanii Muhammad yenneemi. أرسله الله إلى أناس يتعبدون ويحجون ويتصدقون ويذكرون الله كثيرا. ما شاء الله تنقى دبين ميقوتا أصوني فين جملة نيخنين وإسن قافر ودو إسن إنجاني أمني نبي محمد عليه الصلاة والسلام يتأرقى ميسون أمتا أكمي يوجان أمامي سورة غيزت برمان أمتا وقتا كان أركين أبولو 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 جنيو هماولا yookaan guddaa tokko sammuun tun siyatti. Namoota akka tokko fudhataa mire mee uummata Qureeshiidhaa san uummata akkam tokko uummata dhiiroo rabbumaa hin beekne tokko uummatuma waan amantii je'amu hin beekne tokko kottaa kuni fi jecha kana gallaalle nuuf gala. Arsalahu Allahu rabbiin Muhammad ni erge ilaa unaasin gara ummatootaa erge. يتعبدون أمة إبادة قدوجي هيه قريش بر إبادة نقولي قافنا نبي محمد عليه الصلاة والسلام يدفسن أمة إبادة قدو تقط ترجمة ويحجون أمة حج راس قدوجي حج نلقن ويتصدقون أمة صدقة تجي يا صدقة هذا إنه ما تو عبد الله ابن جدعان جنيغا صدقة إني صدقته كتابني سينارا أجائب برنيهما نصدقة نمس ويذكرون الله كثيرا أمته ربي ذكروا ربي لدبتني بر هو محمد توحيد كان عن التلوفة وبر عليه الصلاة والسلام يا كيجان يا ربي جني بر قربان كوني أفوشانو فجأسه تقوم ما خينيا ديجي hayyoota keenyaan gowwa je'een aangoo nurraa mulqe ijoollee nu jalaa dammeeyse dubartii nu jalaa fuudhe yaa rabbi firraa nu lamaan irraa ka haqarra hin jirre dhagaatti roobi jedhanii bar ni beekanii bar hogguu yeroo fudhan dhufaniit yaa Muhammad taa'i rabbiin si gaafanna taa'i rahimummaa nu idduu jirtu tanaan si gaafannaa jedhanii bar yoo namaati ummata Qureeshii san maaliif ta'an ummata loon beeyladaa ummata rabbumaa hin beekne tokko Ummata amantumaa hin beekne tokko kanan lakkaa'u. Bar ummata hajjii yoo taate bar amiirran hajjiidhaa isaanii bar. Beeytii qaddamanii bar. Bishaan zamzam kana nama obaasanii bar. Warra hajjiidhaa warra hajjii dhufuus ni nyaachisanii ni obaasanii bar. Bassoo jiisanii fi nyaachisanii bar ni kannaniifi. Ummanni Qureeshiidha. Ummata akkanaa tokko bar. Ummata hajjii godhu, ummata ibaadaa godhu, ummata rabbiin nu uumee beeku tokko. Duuba maaliif itti ergameen gaafi qa? Hay, akkas taatu maaliif ergame? Wanni ergame immoo maal balleessan jennaan walaakinnahum ammoo isaan yajcaluuna ni godhan bacda almakhluuqaati garii uumaaleedhaa wasaa'ixa sulluma godhatan beeynahum wa beyna allaahi idduu isaaniitii fi idduu allahaatitti hanganuma khalas. Rakkoon jiru an sheekan qabadhaa sheekan rabbi naa qabataa. Ani aduun qabadhaa aduun rabbi naa qabataa. Ani awliyaan qabadhaa awliyaan rabbi naa qabataa. Kanuma rakkoon. Idan illaanuu ummanni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam itti ergame sun ummatuma warra hadiraa kana. Gurraa seseentu. Warruma arraan tana sheekaan rabbiin nu dhiyeessa jee sheekaan rabbiin nu geessa jee awliyaan rabbiin nu geessa jee awliyaa jee bakka takka taa'ee waa gabbaru kana. Hagizee salaanni geessa salaata salaatu. Kanuma akkanaa kanatti ergame jechuudha. Kun olaal. Walaakinnahum isaan yajcaluuna ni godhan jaabar ba'dal makhluuqaati garii uumaaleedhaa wasaa'ixa jalaal. Jiddu jireetti godhan eenyu eenyu beeynahum wa beyna Allaahi waan isaanii fi Allah idduu jiru takka godhatanii. Eenyu fa godhatan ammas makhluuqa kana akkam fadha. Gariin bar sanama faa dhagaa qoran faa sanii bar mithlal malaa'ikati fakkii akka malaa'ikaa faa laallatanii bar waan babbareedduu laallataniiti. Nama gaariidha jedhan malaa'ikaa faa wa Ciisaa wa Maryama Ciisaa faa Maryamaa faa wa unaasin ghayrihim min assaalihiina namoota ammaas isaan hin ta'in ummata gaggaarii akkanaa kana rabbiif jidduudhatti sulluma godhatan. أكذب فبعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم ربي محمد إرجع يجدد لهم دين إبراهيم أمنتم إبراهيم كإساني هار يوم صوفي محمد إزبر تويد أن هاريت إرجمني إذا دورة إبراهيم جرا إبراهيم زارت إرجمني إذا دورة نبي نوح جرا أكن يجوا أما رجود دا ورشير كده يرو تويد التيم ده خطاب هاري سينجان خنا خطاب هاري إيسا ما فيدن درو إيسا جرا جن خطاب نتر ربي مالين جبر من آخر جوبر هاريني وربي أتش جبرو هاريني تجوجا خيسا رفته ماله أكذت أمنتي إبراهيم أمنتي أبا زاني أكيساني هاريهم سوف ترجمجا ويخبرهم أكيساني أودي يوسف أكيساني هموف أن هذا التقرب والاعتقاد أن هذا التقرب دين بربادون كيسان كون والاعتقاد خنا ربي قد نفيدا جتني يادون كيسان كوني محض حق لله حق لله خوني حق ربي قفافته لا يسلوه منه شيء ونتكيسر رانته لا لملك مقرب ولا لنبي مرسل ملائكة ربي دي فما تهف اللي مانتاني نبي إرقما تهف اللي مانتاني فضلا عن غيرهما خبيرا فاتما وريزي خنا فرقيتشو أكنا جا قالال إران دي بيا قطامه اعلم رحمك الله بيخ ربي سيفاتلو أن التوحيد تويني هو إفراد الله ربي قبابا سودا سبحانه قل كل بالعبادة عبادة داني وهو تويني دين الرسل أمنتي إرقموتاتي الذي أرسلهم الله به إلى عباده خني ربين كرقبروت إسا إسان إسان إسانين إرقيج إسانيني تويد خناني خرقبروت إسا إرقيني فأولهم نوح إرقموني سندر إساني نوحي عليه السلام نجيني سرت أجراته أرسله الله إلى قومه ربين نبي نوح درت أمني أمنتي حق الرجل قبا قبر أمنتي حق الرت أكا آدم الراس دالنت أكا سجران أباقي آدم الرايچو Ilaa qawmii gara ummata isaatii erge Rabbiin nuu kana lammaa qala hogguu isaan ba'an daangaa tarkaanfatan fessaalihiina ummata gaggaarii gabbaruu keessatti. Waddii fi Suwaa'ii fi Yaquusii fi Yaquuqii fi Nasraa. Waddii fi Suwaa'ii fi Yaquus kana isin himuu jara shanan kana. Ummata gaggaarii tokko namoota ummata zabana nuu keessa jiran. Zabanuma tokko Rabbiin dhukkuba aafaata fidee fixe. Dhumnaan rifatan. Mee eenyumaa diinnu himaa ulamaa'iin teenya dhumtee jiran. Akkasi sheeyxaanni suuraa namaa itti fakkaatee ah ahoo jennee siidaa godhaadhaaf jee yaadannoo. Siidaa amma siidaa warraa balu siidaa na balu siidaa na balu akkanatti haa dhaabbatu jedhan kun akkanaa kana jechuudha. Akkasitti siidaa dhaabanii yaadannoo isaanii godhan. Odoonni bira ilaalanii ah bar hayyuun keenya kunoo kanaa bar bar inni kun seenaan isaa gaafa jiru kanaa jenneeti barri dheeraatee warri siidaa san tolche siidaa waddii Suwaa'ii Yaquutii Yaquuqii Nasraa kana warri tolche dhume ammas lafarra. Yeroo dhume uummanni ilmaan boodarra dhufan amma. Hogguun fi dhufan maal jeen sheeyxaanni bara abbootiin teessan isaan kana yeroo rooba dhabde bira dhayxeen rooba kadhatti. Yeroo dhukkubni biyya seenes bira dhaqanii khillaa kaawan. Bira dhaqaniiti tawassula rabbi seenan. Bira dhaqanii barachumaa rabbi kadhatanii jeen dura. Osuma achi dhaqanii rabbi kadhataniiti ber isaan kanaa'uu ni kadhatanii jeen jechuu. Akkasi shirkiin suuta suutaan dhufti. Sanirraa wanni barannummaa nama gaarii tokko qabsaawaa tokko hayyuu tokko siidaa isaa godhuun karaa shirkiidhaa seenurraa akkasi quba qabaadha. Tooyida jechuun kana beeka. Tooyida guunii fi jennu yeroo jennu irraa qirqirfachuu hin qabnu. Sasaniif deemaa jechuu hin qabnu. Nama kan jaalattu qalbii tantee keessa jaalatamuu qaba malee hojii isaa hordofuu qabda malee suuraa isaa siidaa isaa dhaabbachuu jechuun karaa shirkiidhaa deemuurraa. Maaliin jennaan dhaloonni booda dhufu immoo arra ati yaadannu jettee karaa kana keessa. Kana maal jenniin jechuu zari'aa jechuu saddalli zaraa'ii wanni shari'aa waan kana dhorkituuf karaa shirkiidhaan nama geessu cufuudhaaf. Ilmaan boodarra dhufu maaliif maaf sheeyxaanni dura abbootiin teessan isaan kana gabbartii ja'an jechuu. Akkaataan itti dura shirkiin dhufte siidaadhaanii dhufte akkasi quba qubadhu. Sanirraa Muhammad bin Abdul Wahab kitaaba Tawhiid isaa keessatti baabu maa jaa fil musawwiriina baaba kana warra suuraa kaasu keessatti waan dhufeen irraa haasoinaa wanni je'ee cunwaana san tawhiida keessa suuraa wanni naqeef maaliif jennaan annahaa mudaahaatun likhalqillaahi uumaa rabbiitittis fakkaachuudhaafi ammas tawhiida balleessuudhaaf shirkiidhaan nama yaamuudhaaf karaa seenuudha jechuudha. Akkasi quba qabaattan. Kana akkaataan isiin itti dhufte shirkiin dura dursoo itti dhufte jaalalaanii namarraa sabbaruu dadhabanii hafuu dadhabanii akkam taana je'anii yeroo isaan gaddan suuraa kana godhee fi suuraa sanirraan boodarra gabbaruudhaan dhufte. Wa aakhiru rusuli Muhammadun sallallahu alaihi wasallam booddeen ergamootatis Muhammadi. وهو الذي كسر صور هؤلاء الصالحين خان سورة أمة غغاري خان جچبسه لين إسجي أكمي جچبسه جرى شنن كنا طوفانيني ورب غندس وزبن سنيتس فيته أول من سوران ساني yeroo dheertuu booda yeroo dheertuu booda Araboonni kun gaafa Amr ibn Luhayyi bid'a hamtuu fidee labbayk Allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka shaytaanni ji'ee fi gaafa illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka fideeqa seenaan dheertuudha if duratti ibsuudha teenya. Sababa saniin gaafa jallatu san Araboonni guunii fi amantii abbaa isaanii amantii dursan jechuu amantii tawhiidaa tan nabi Ibraahim irraa Ismaa'il irraa as dhaalan san irraa gaafa jallatan shayxaanni manaamatti itti dhufee bakka akkasiitii ooliyaa akkasii baasaa bakka akkasiitii ooliyaa akkasii baasaa ji'ee suuraa gaafa duraa xuufaan gaafa xuufaan gaafa nabi Nuuh dhabamte mul'isee haareetti dibanii tolchanii bakka hajjii fidanii Arafa keessa gurguranii gosa gosatti gosti kanaa waddii haa fudhattu gosti kanaa suwaa haa fudhattu gosti kanaa yacuuq haa fudhattu takkanaa yaquus haa fudhattu gosti kanaa nasra haa fudhattu jedhanii gosa gosaaf akkasii hiran jechuudha. Akkuma arraa'u ooliyaa je'anii tulluu hundarra ganda hunda keessatti bubu'ee akkasitti warri xariiqaadhaa kun jiru kanatti akkasi gaafas hiraniif jechuudha. Kana akkasitti duuba suuraa san Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam eega fatiin Makkaa dhuftee qiwwaa Islaama harkatte booda isaa caccabse jechuudha. أرسله الله إلى أناس ربين كر أمته تايرج نبي محمد يتعبدون أمة عبادة قدو تنقى جايبني ويهجون أمة حجي قدو ويتصدقون أمة صدقة تقترج ويذكرون الله كثيرا أمة ربي ذكروا ولكنهم مو إسان بدين إسان قبن يجعلون نقدن بعض المخلوقات غريب مالنا وسائط بينهم وبين الله الدجريتي إسان في ربي الدور قدي قدتني أين فا مثل الملائكة وأنك ملائكة فا ودي في سواخنا فا وعيسى ومريم عيسى فا فبعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم ربي محمد نرجع يجدد لهم دين أبيهم إبراهيم أمنتي أبا ساني تا إبراهيم ساني هاريوم سورافي إرجعتشو أسرع ونبرتو أمنتين توحيدا أمنتي دور هاريوم هاري ديبي سورة ملء أمنتي هاري برات كامتي و أكا إن الله يبعث لهذه الأمة على رأس 100 كل سنة ما يجدد لها أمر دينها كجازا دين هاريوم سو يقوني بيجن دين هاري يچوني في هاريوم سو أدى هاريوم سون وان دكتور أوكين الردي بيته إرام فتمته هارين نمت أسباس ويچو وانو مدروان جرو نبي محمد عليه الصلاة والسلام أمنتي أبا ساني تا إبراهيم تن أمني عربا يروسن كيستي إرام فته اتها هارت تسدي بسيف جچو ويخبر مساني أدي سوراف أن هذا التقرب جي لهن بربادون كوني والاعتقاد وان يانكم يانكم ياني جنا دازب سوراف تنيا بيخ اعتقادني ربي قدتي مخلوق الرب الترياتني يادون كوني محض حق الله حق قل قل حق ربيتي لا يسلوه منه شيء ونتك كيسر رانجو لا لملك مقرب ولا لنبي مرسل ملائكة ربي دي فما تي مان تاني نبي إرجما تي في اللي مان تاني فضلا عن غيره ما خبرات اللي تريزية يرو أمة عربة إنه بك نبي محمد عليه الصلاة والسلام يرو سن الرا إرجمته أمة عرباتي وإلا فرسول الله محمد صلى الله عليه وسلم مرسل إلى الأم عالم أجمع عالمهم تترجم لكن بكتون النجر سوى النجو يروسن أمة عربة النف ترى سورة أمة سني بر أمني يروسن الترجم سن أمة أكمي جنة سن الرخ أم سن وخافي إرادة ديبنا ملء محمد عليه الصلاة والسلام عالمهم تترجم سمانو نهو بدأ سنين جتة فضلا عن غيره ما جي خبيرة التيوريزي نقول في نمت كيوني في أن ilmooni fi dhalee waan kana irratti hin ayyamu waan kana ta'uu yoo ni fije kabiraa faan beekamaadha olii. Malaayikaa rabbi dhiyaataa ta'ee fi nabiyyi ergamaa ta'eefuu hin ta'uu jennaan walii wanni isaan kanarra caalu waan hin jirreef wanni kanaa gadii beekamaadha jechuu hiikkaan siidha. Wanni isaan hin godheef. Kana gaa. Barnoonni keenya kan kashfi shubahaat darsiin tokkoffaadha. Asirratti dhaabbanna. Darsii lammaffaadhaatiin hamma walitti deebinu. Warra waan kanaas irra deebi'ee bilcheeffatu isin haa godhu isiniin jecha darsii lammaffaadhaatis nagaa warra walitti deebi'u isin haa godhu jecha asumarra dhaabna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.